Maqaan Yesuus haa kabajamu. Iddoon dubbii Waaqayyoo waliin ilaallannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 waliin ilaallanna. 11ti ifama. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 waliin ilaallanna. Akkanidha dubbiin Waaqayyoo. Bitaaniyaa ganda Maaramii fi obboleetti ishee Maartaatti namicha Alaazar jedhamu tokko ture, dhukkubsachaa ture. Maaramiin ishee gooftaa urgooftuu dibdee rifeensa mataa isheetiin miila isaa haxooftedha. Alaazar inni dhukkubsate kun immoo obboleessa isheeti. Kanaaf obboleettiin ishee gara Yesuusitti nama erganii, Gooftaa, kunoo inni ati jaallattu dhukkubsataa, inni ati jaallattu in dhukkubsata jedhanii. Yesuus gara yommuu dhaga'ee, dhukkubni kun Alaazar du'ee akka hafuuf miti. Ulfinni Waaqayyoo akka mul'isuuf, ilmi Waaqayyootti akka ulfaatuuf malee jedhani. Yesuus immoo Maartaa fi obboleetti ishee Alaazariinis in jaalata turedha. Ilaala. Maal godhaa? In jaallata. Alaazaris, Maartaas, sadan isaaniiyyuu, Maaramiis in jaalata turedha. Garuu dhukkubsachuu Alaazar erga dhaga'iyyuu iddoodhuma sana guyyaa 2 turedha. Edda dhukkubni isaa ulfaannaan iyyuu, humna isaaniitiin ol taanaan, sadarkaa du'uu inni qaqqabnaan, maal godhanii? Iyyasuusitti nama ergan. Gaafa Alaazar baay'ee dhukkubsatu, gaafa jireenyi isaa baay'ee ulfaatu ta'uu, Yesuusitti ergan. Iyyasuus garuu Alaazaris, Maartaas, Maaramis baay'ee jaallataadha. Laalame, namni nama jaallatu tokko akka sammuu namaatti yoo yaanne, namni nama jaallatu tokko yeroo rakkinaatti, yeroo dhiphinaatti, yeroo malli nama harkaa dhumetti dafee nama qaqqaba. Malee hin turu. Yeroo tokko tokko na dhiba. Iyyasuus dhimma nama jaallatu suutuma jedha. Hin ariifatu. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Dhimma nama jaallatu Iyyasuus suuta jedha. Dhimma nama jaallatu kan Abrahaam ilaalaa. Abrahaam michuu kotoo jedhu suuta jedhe. Hin dhandhee, hin jarjarree, hin ariifannee. Itti dubbatee waggaa 25 ture raawwateef. Kan akka Yesuusii fi Abrahaam michuu kootii jedha. Michuu jechuun nama baay'ee wal jaallatu, nama baay'ee walitti dhiyaatu, nama baay'ee iddoo olii qabu jechuudha. Asittis Maartaa, Maaramii baay'ee wal jaallatu. Maaramiinis baay'ee jaallatti. Jaalalarraa kan ka'e iyyuu miila isaa jalaa hin kaatu. Irraa baratti. Gatteessee miila isaa jalaa hin kaatu. Miila isaa jalaa hin dhabamtu. Urgooftuu gati jabeessa miila isaa irratti, mataa isaa irratti kan, miila isaa irratti kan cabsite. Mataa ishiitiin haxooftee kan ulfina ishii Gooftaadhaaf nama kennite, nama baay'ee wal jaallatan, jaalalli guddaa fi kabajni guddaan isaan jidduu jirudha. Garuu maa ture Yesuus? Har'as mee jirra. Maa ture toon Yesuus waammadhu, toon isa kadhadhu, otoon fuula isaa deddeebi'u, maa ture Yesuus kan jennu baay'een jiraachuu ni malla. Maa ture Yesuus? Hojii ulfina isaa mul'isuuf tura. Si jibbee miti. Waa'ee kee dadhabees miti. Isa namni iyyuu hin dandeenye iyyuu hin danda'a. Kanaaf ati abdii godhadhu, yaa nama Waaqayyoo. Haala kam keessatti iyyuu haa ta'u, haala rakkisaas haa ta'u, haala ulfaataas haa ta'u, ati Yesuus abdii godhadhu, inni ati waammattuma sii dhufa. Yeroo ati waamtetti yoo ta'uu baate, yeroo itti ulfinni isaa mul'atutti waa'ee kee hojjeta. Kana beekaa, namoota Waaqayyoo, obsa godhadhaa. Kana beekaa, yeroo keenyatti miti, yeroo ofii isaatiitti, yeroo sa'aatii ofii isaatiitti waan hojjetus qaba, waan dubbatus qaba. Bara baraan Waaqayyoodhaaf galannaa ta'u. Yeroo ofii keenyatti hin hojjetee hin beeku Yesuus. Takka abbaa barbaaddan gaafadhaa. Sa'aatii keenyatti takka hojjetee hin beeku. Sa'aatiitti ulfinni isaa mul'atu beeka. Sa'aatiitti maqaan isaa kabajamu beeka. Sa'aatii Yesuus itti ulfina maqaa isaa mul'isu beeka. Sa'aatitti Yesuus ilma isaa Yesuusin itti kabaju beeka. Isa kana hin dogoggoriinaa. Gaaf sa'aatiin isaa ga'e, gaaf guyyaan isaa ga'e, waan ulfina isaatii ta'u mul'isuutti beeka. Kanaaf turuun Yesuus dhimma kee hambisuu sagalee jedhu irratti dubbadha. Turuun Yesuus maal kee dhimma kee hambisu. Mee namni hundinuu turuun Yesuus dhimma koo hin balleessu jedhaa. Dhimma kee sin balleessu, dhimma kee sin hambisu kana beeki. Har'a ture kan jedhu nama baay'eetu jira. Waaqayyo na yaadachuurraa ture, Waaqayyo na ilaaluurraa ture, Waaqayyo dhimma koorraa ture, Waaqayyo waa'ee koorraa ture, Waaqayyo dubbii koorraa ture kan jedhan baay'een jiru. Yaa namoota Waaqayyo isinittan hima, turuun Yesuus dhimma kee hambisu. Mee turuun Yesuus dhimma koo hambisu jedhaa. Haalelluuyaa. Turuun Yesuus waa'ee kee hambisu. Turuun Yesuus dhimma kee hambisu. Turuun Yesuus tajaajila kee hambisu. Turuun Yesuus eebba kee hambisu. Turuun Yesuus iddoo kakuu keetii sin hanqisu. Sin hambisu. Sagalee kanarratti dubbadha. Yesuus gooftaadha. Kanan dhagayaan. Ilaa tureera Yesuus kan jettan har'a deebiin tokko waaqa biraa isinii dhufeera. Turuun Yesuus dhimma kee hambisu. Bara baraan kabajamaa, bara baraan ulfaataa, teessoo irra teessee kabajamtee jiraattu. Mootii guddaa, mootii jabaa, mootii bara baraan jiraattu Waaqa Abrahaam isa Yaaqoob. Si galateeffanna gooftaa, galanni ulfinni bara hundumaa si barbaachisu. Maqaa jiraataa ilma kee qulqulluu gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Lafa namni kufeetti harka nama qabda. Lafa namni bakka naa dhumateera kan koo jedhee abdii kutetti xumuree jedhutti ati dhuftee kan namaa jalqabda. Kan kee hojiin ajaa'iba, kan kee dubbiin ajaa'iba, kan kee tolli ajaa'iba, kan kee gocha ajaa'iba. Yaa Yesuus maqaa gooftaa jiraata Yesuusiin maqaa keessa dinqii hojjetuuf galannaa ta'u. Abbaa galata kee Yesuus. Mootii koo galata kee rahaadaanaa malaarii beediyaa. Galata kee Yesuus maqaa gooftaa Yesuusiin dhimmi koo du'eera lubbuu dhabeera. Jedhani kan awwaalan nama meeqa? Jaadikoobaa rahadaanii bausjeenee beelebeediyaas. Raabaa haduubaa laboorra laba laboorree beelebeediyaa. Du'eera kana booda hin jiraatu. Du'eera kana booda faayidaa hin qabu. Jireenyaatti bakka jiraachuu hin danda'u kan jedhne har'a waa'ee keenya awwaallee nama meeqa jira. Hafuurri qulqulluun garuu lakkana naan jedha. Haalelluuyaa. Yaa gooftaa galanni siif haa ta'u. Hafuurri Waaqayyo akkana naan jedha. Nu hundumaa gochuu danda'u. Yesuus bara baraan jiraatadha. Ilaa hafuurri Waaqayyo akkana naan jedha saba Waaqayyoo. Natti cufameera. Kana booda waa'een koo hin banamu namoota jedhantu jira naan jedha Waaqayyo. Koo kana booda homaa gatii hin qabu namoota jedhan. Dhufee dhugaadha. Awwaala wayii saaqu. Cufaa wayii banu. Waaqayyo inni teessoo isaa irra jiru natti argisiiseeti. Akkana naan jedha Waaqayyo. Ilaa isan hin cufne isa ofii cuftan saaqaa. Ani ofii kootiif ulfina koo irratti mul'isaa jedhe Waaqayyo. Saaqaa jechuun Waaqayyo kadhata kan dhiiftan fuula Waaqayyo barbaa'amaa bakka Waaqayyotti amaakkaruurraa kan ka'e Waaqayyotti aaruurraa kan ka'e kadhata kan dhiiftan akka jirtan hafuurri Waaqayyo natti dubbata. Namatu dhaabbatee haasa'u dugda namatti gatee nama dhiisee deemu Waaqayyo hafuurri qulqulluun natti argisiisa. Maal jennaan ilaa dhaloota na dhiise jedha Waaqayyo. Dhaloonni baay'een naan jedha Waaqayyo na dhiisaniiru ani garuu dhaloota kana dhiifne naan jedha Waaqayyo. Yaa Waaqayyo maqaan kee akka kabajamu. Gooftaa jiraataa, abbaa jiraataa, mootii amanamaa, guddaaf qajeelaa, sirrii jabaa, ilma Waaqayyoo si galateeffanna. Maqaa gooftaa Yesuusiin teessoon kee bara baraan galataan haa guutu. Ilaa naan jedha Waaqayyo. Isa ofii cuftan banaa. Isumni keessan dadhabetti ittan darbaa naan jedha Waaqayyo. Namoota dhugaadha. Kadhata dhiiftan gara kadhataatti deebi'aa jedha Waaqayyo. Ilaa jilbi keessan Waaqayyoof jilbeeffachuu kan dide deebi'aa jedha Waaqayyo inni teessoo isaarra jiru. Yaa Yesuus ati guddaadha. Yaa Waaqayyo ati jiraataadha. Maqaa gooftaa qulqulluu ilma kee Yesuusiin galanni guddaan siif haa ta'u. Ati bara baraan jiraataadha. Ati bara baraan guddaadha. Ati bara baraan hundumaa dandeessa. Ati bara baraan kabajamtee jirta. Waaqayyo galanni guddaan siif haa ta'u. Yeroodhaa fi sa'aatii kana jalqabee balballi eebba dhaloota kanaa jalaa cufame. Maqaa Yesuusiin haa banamu. Ilaa namootuma akkuma namni du'e gadda taa'anitti namoota gadda taa'aa jiraniin arga. Yesuus gooftaadha. Nama dhufee teessoo gaddaa kana nama jalaa caccabsu. Butee butee teessoo kana nama jalaa fuudhee fuudhee darbatu. Waaqayyo gooftaan natti argisiisa. Maal jennaan saba koo lafatti gaddee nan kaasanan jedha Waaqayyo. Yesuus gooftaa jiraatadha. Ilaa isa Waaqayyo dubbatu badhaa. Dhugaadha bakka. Gadda keessa jireenya jiru namoota baay'een arga. Maarraa akka ta'e gadda keessa jirtan hin beeku. Waaqayyo fuulri qulqulluun akkana naan jedha. Ilaa naan jedha Waaqayyo. Namoota teessoo gaddaarra taa'aa jiran kana naan jedha Waaqayyo. Maqaa koottan kakadha nan kaasaa. Gadda keessatti isaan hin dhiisu jedha Waaqayyo. Boocha keessatti hin dhiisu. Gadda keessatti hin dhiisu. Waaqayyo gooftaan inni teessoo isaarra jiru. Gadda keessaa nan fuudha. Naan jedha Waaqayyo inni teessoo isaarra bara baraan jiraatu. Maqaa qulqulluu ilma kee Yesuusiin gadda keessatti kan nama hin dhiifne, dhiphina keessatti kan nama hin dhiifne, boo'icha keessatti kan nama hin dhiifne, rakkinaaf gidiraa dhiphinatti, yaaddootti boo'ichatti kan nama hin dhiifne, maqaa isa du'ee dhoomotee ka'e Yesuusiin kunoo har'a teessoo ulfinaatti isaan akka buttuuf maqaa Yesuusiin sagaleen kee dhufeera. Teessoo ulfinaatti haa ba'an. Maqaa Yesuusiin eebbatti haa ba'an. Maqaa gooftaa raahataa mala dedeebediya. Maqaa Kiristoos Yesuusiin milkaa'ina addaatti, ulfina addaatti inni nama baasu. Eebba addaatti inni nama baaftu. Ulfinaaf milkaa'ina nagaaf gammachuutti inni nama baaftu. Maqaa gooftaa Yesuusiin gammachuutti ulfinatti haa ba'an. Maqaa Yesuusiin milkaa'inatti haa ba'an. Maqaa gooftaa Yesuusiin inni salphinaan saba kana eegu. Ilaa baay'een isaanii naan jedha Waaqayyo. Ofirrattis ulfina toon ta'iin salphina eegu. Namnis immoo ilaa ishiin akkana taati jedhaniiti salphina eegu naan jedha Waaqayyo. Salphina eegan ulfina hin godha jedha Waaqayyo. Raalaa daanaa magaa. Haleluuyaa. Yesuus jiraataadha. Ilaa naan jedha Waaqayyo. Qaaniif leeyyoo dhaabattanii hin eeginaa. Harki koo jidduu galeera naan jedha Waaqayyo. Maqaa qulqulluu ilma kee Yesuusiin bara bara amma bara baraatti kabajamuun haleluuyaa. Salphina warra eegdan jirtu. Qaana'uu keessan nan qaana jettanii ofirratti qaanee salphina kana ofirratti eegdan namni illee dhugaadha kan isin irratti eegu jira. Maqaa koottan kakadha. Salphinan ulfina godha malee ulfina salphina namaaf hin godhu jedhe Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusitiin inni salphina kee eegu salphateera. Inni qaanee kee eegu qaana'eera. Inni akka ati kuftee eegu ofii kufeera. Haleluuyaa. Waaqayyo gooftaan saba koo nan yaadadhe jedhe Waaqayyo. Ilaa waan immoo irratti kadhattan akkana jedhe Waaqayyo. Na kadhadhaa. Ilaa namoonni baay'een lafa jiranitti hin dhiphatu. Harki koo gargaaru garuu saba koo irratti jira jedhe Waaqayyo. Waan argitaniif waan dhageessaniif hin nayinaa jedhe Waaqayyo. Ilaa wanta argitanis wanti dhageessanis kan nama naasisu jira jedhe Waaqayyo. Yesuus gooftaadha. Kun akkuma guutummaa dhaloota hundaatti natti hima Waaqayyo. Ilaa iddoo gara garaatii kan argamuuf kan dhaga'amu kan nama naasisuu fi kan abdii nama kutachiisudha jedhe Waaqayyo. Maaf kun ta'e kan nama jechisiisutu ta'a jedhe Waaqayyo. Kana keessatti garuu jedhe Waaqayyo. An nama koo saba koo nan gargaara jedhe Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusitiin gargaarsa addaatiin saba kana yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusitiin ijoollota kee akka gargaartu yaa Waaqayyo humni kee dhugaa akka gargaaru ilaa barri kun keessumaa jedhe Waaqayyo obsa godhadhaa waan dhaloota haarsu waan dhaloota naasisu waan dhaloota gaddisiisu baay'ataa jedhe Waaqayyo. Yesuus bara baraan jiraatadha. Waan dhaloota baay'ee bochisu, waan dhaloota baay'ee naasisu, waan dhaloota baay'ee abdii kutachiisu, waan dhaloota baay'ee dhiphisu, wanta baay'ee dhaloota baay'ee yaaddisu hin baay'ataa jedhe Waaqayyo. Innayinaa jedhe Waaqayyo. Maqaa qulqulluu ilma kee gooftaa Yesuusiin waaqa irratti lafa irratti galanni siif haa ta'u. Kan akka keessa jiraa abbaan gaariin akka keetii, michuu gaariin akka keetii, guddaa gaariin akka keetii, jabaan gaariin akka keetii, beekeessi gaariin akka keetii hin jiru. Maqaa Yesuus gooftaa jiraata Yesuusiin. Waaqayyo gooftaa koo inni dhaloota kanatti dhaadatu qaana'eera. Galata kee yaa Waaqa. Maqaa Yesuusiin darbee darbee laammayyuu lolli kan jireenya keessan irra jiru. Dhiibbaanumti nama fakkaatee dhufee kan isiniin lolu. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Namoonni fakkaatee namatti fayyadamee dhufee kan isiniin lolu. Jireenya keessan irratti, nagaa keessan irratti yeroo yeroo eegee lola kan kaasu, bubbee kan kaasu Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun natti argisiisa. Yeroo eegee eegee, bara eegee eegee, Piraadekova, Shalala dilabuu jedhee bereebediya. Yeroo eegee sa'aatii eegee jireenya namoota baay'ee kan burjaajessu piraatii koobaa. Shaloorra labala jedhee bereebediya. Waaqayyo gooftaan inni bara baraan teessoo isaarra jiru. Ilaa naan jedha Waaqayyo. Harki koo jidduu isinii gala. Harkamaa isin hin danda'u jedha Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Maqaa hundumarra caalu gooftaa Yesuusiin. Abbaa manamaa koo galanni siif haa ta'u. Guddaa koo galanni siif haa ta'u. Ati nurra jirta. Ati saba kee irra jirta yaa hafuura Waaqayyoo. Haaleluuyaa. Ati saba kee irra jiraannaan bara du'aatu bara galataa ta'a. Bara boochaatu bara galataa ta'a. Bara salphinaa bara ulfinaa ta'a. Bara dhiphinaatu bara bal'achuu ta'a. Maqaa gooftaa Yesuusiin namati faana jirtu, sabati faana jirtu, waldaati faana jirtu, dhalootati faana jirtu. Haaleluuyaa. Harki koo sin faana jira jedhe Waaqayyo. Hin raafamiinaa jedhe Waaqayyo. Mukumsi jedhee bakka bubbeenumti muka sochoosuu hin dandeenye sochoosuu nan arga. Maa jennaan saba kootu raafamaa jira jedhe Waaqayyo. Maaliif akka raafamaa jirtan hin beeku. Maaltus akka sirraasaa jiru hin beeku. Haaleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Ilaa baay'een isaa naan jedhu Waaqayyo. Baay'een isaanii naan jedhu Waaqayyo. Mana jiranitti bubbee fi wanta naasuu dingataa taatee dingataatu baay'ataa jedhe Waaqayyo. Hin nayinaa harki koo dhiphina fakkaatu keessatti isin gargaara jedhe Waaqayyo. Lola fakkaatu keessatti dukkana wanta fakkaatu keessatti ifa koon isinii fida. Waan hin danda'amne waan fakkaatu keessatti humna koo danda'uun isin wajjin nan ta'a. Kanaaf jedha Waaqayyo. Ilaa isin hin gargaaraa jedhe Waaqayyo. Gargaarsa koo hin dagatinaa. Ani isin faanan jira jedhe Waaqayyo. Abbaa galatoomi. Abbaa galatoomi. Abbaa galatoomi. Yesuus ilma Waaqayyoo maqaa keetii galannaa ta'u. Gaarii koo bara baraan, guddaa koo bara baraan, qajeelaa koo bara baraan, sirrii koo bara baraan maqaa ilma kee gooftaa jiraata Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Wanti dhaloota kana nyaachuuf afaan isaa banatu nama fagoorra dhaabbatee toonni afaan banee jiru meeshaadhaan dha'u meeshaa guddaadhaan dha'ee waan afuu waan nama nyaachuudhaaf afaan banu kan ajjeesu. Ilaa jawween dhaloota kana nyaachuuf afaan banatu jira nan ajjeesa saba koo nyaatu jedhe Waaqayyo. Dhugaadha sadarkaa du'aarra geessanii namni harki Waaqayyo isin gargaaru. Sadarkaa du'aa irratti nama harki Waaqayyo gargaaru nan arga. Ilaa jedha Waaqayyo. An saba koo nan gargaara jedha Waaqayyo. Mee ani gargaaraa qaba jedhaa. Yesuus gooftaadha. Ati gargaaraa qabda. Isa gaafa hundumaa si gargaaru. Isa yeroo hundumaa si gargaaru. Isa gaafa hundumaa si gargaaru. Isa sa'aatii hundumaatti si gargaaru. Maqaa gooftaa Yesuusiin galanni teessoo kee bara baraatti siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Ati hundaa dandeessa gooftaa. Sa'aatii kanaa jalqabee kunoo gargaarsa addaa humna addaa saba kanaaf haa dhufu. Maqaa Yesuusiin maqaa gooftaa Yesuusiin raatii koofaa. Mee haala laalee abdiin kutadhu jedhaa. Ilaa akkana naan jedha hafuurri Waaqayyo. Haala laaltanii jedhe Waaqayyo. Haalli abdii nama kutachiisu baay'een hin jira. Haala laaltanii abdii kutachiinaa. Na ilaalaa, na yaadadhaa. Abdiin isinii ta'a jedha Waaqayyo. Gaafuma nutti mijate duwwaa abdii godhanna miti. Gaafa dukkanaa'es ifti akka jiru amanaa. Gaafa rakkinni ulfaataan jirus rakkina caala harki Waaqayyo akka jiru amanuun nurra jiraata. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Ati hundaa dandeessaa abbaa maqaan kee haa kabajamu. Yeroof sa'aatii kana jalqabee balballi nagaaf balballi gammachuu balballi ulfinaa maqaa gooftaa Yesuusiin ijoollota kee irratti nama kee irratti saba kee irratti balballi ulfinaa banamu. Hafuurri dukkanaa dhiiga Yesuusiin waraaname. Jireenya namoota baay'eetti bubbee kaasuudhaaf mana namoota jiran baay'ee keessatti lola kaasuudhaaf wanta raafamu nan arga. Bofa zim jedhee bakka asiif achi kaatu nan arga. Garuu bofa nama hedduu nan argu. Bofa namatti maramu nan argu. Zim jedhee bofa hawwaara kaasu nan arga. Firee baadhaadhaan bakka. Awwaara kana waanuma salphaatti immoo gab godhu nan arga. Waaqayyo inni teessoo isaarra jiru akkana jedhe. Bubbeetti dhalootatti kaasuudhaaf inni kaa'u kana jedhe Waaqayyo. Ani na gabin godha. Saba koo nan yaadadha naan jedhu Waaqayyo. Raafamni garagaraa jira. Dhiphinni garagaraa jira. Garuu naan jedhu Waaqayyo. An kana keessatti saba koo nan gargaara jedhe Waaqayyo. Maqaa keetiif ulfinnaa ta'u. Nu gargaaraa qabna. Nu abdii qabna. Nuti nagaa qabna. Maqaa gooftaa Yesuusiin galanni waaqa irratti siif haa ta'u. Ulfinni waaqa irratti siif haa ta'u. Saganni waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u. Kunoo saba kana sitti kenne. Saba si malee homaa abdii hin qabne. Saba si malee mala hin qabne. Saba si malee furmaata hin qabne. Dhaloonni kun abdii biraa hin qabnu. Dhaloonni kun mala biraa hin qabnu. Dhaloonni kun gargaaraa biraa hin qabnu. Dhaloonni kun abdii biraa hin qabnu gooftaa si malee. Abbaa harki kee waaqarraa diriiruuf dhaloota kanaaf. Barruun kee diriiruu dhaloota kanaaf. Irreen kee diriiruu dhaloota kanaaf. Maqaa Yesuusiin humni gargaarsaa diriiruu saba kanaaf. Maqaa gooftaa Yesuusiin mana gadditti gale. Gammachuudhaan olitti seente. Har'a jireenya gaddi keessa jiru. Mana gaddi keessa jiru. Afurri gaddaa mana isaanii keessa. Afurri boocha kan jiru. Afurri mimmaanii kan jiru. Maqaa gooftaa Yesuusiin Maartaa fi Maaramiin edda Yesuus dhufee hin boonye. Haaleluyyaa. Garuu namni kan bo'u ammatti dhuftu qofatti hergate dhuftee garuu duuti hin jiru. Mimmaan hin jiru. Gaddi hin jiru. Maqaa gooftaa Yesuusiin galanni teessoo kee bara baraatti siif haa ta'u. Ati hundaa dandeessa abbaa. Hundarratti humna qabda. Waa hunda gochuuf ati amanamaadha. Waa hunda taasisuuf amanamaadha. Maqaa jiraata ilma kee gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Yeroo kanaa jalqabee maqaa Yesuusiitiin afurri du'aa dhaame, afurri mimmaanii dhaame, afurri gaddaa dhaame, afurri boo'ichaa dhaame. Maqaa gooftaa Yesuusiin saba kee dhiphatee mala dhabe, saba kee gaddaa yaadda'aa boo'aa jiru. Maqaa gooftaa Yesuusiin akka laaltu jaalala kee haa ta'u. Ergamni dukkanaas jireenya dhaloota kanarraa bara dhaloota kanarraa humna du'aa ka'uu Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Harka piriivaa gaataa laadii laabuu jeelee bediya. Marra laabala deelee bidee bediya. Ilaa dhibee fakkaatee dhufee kan isin naasisuus jira. Hin nayinaa jedhe Waaqayyo. Hin dhageessu malee isin irratti hin ta'uu jedha Waaqayyo. Ilaa dhibee akkanaa sirratti argame. Ilaa waan akkanaatu irratti argame jedhamee namoota baay'ee naasisuudha. Dhibee dhuma hin jirreen namoota baay'ee naasisuudha. Wanti bahee jira naan jira Waaqayyo. Yesuus bara baraan jiraatadha. Waaqayyo harki koo jidduu gala saba koo irratti wanta hamaan ta'u jedha Waaqayyo. Ergame wanta bahe astira saawundiidhaan wanta garaagaraatiin maqaa gooftaa Yesuusiin hojjetamee kan bahe dhiiga Yesuus gooftaa jiraata Yesuusiin jireenya dhaloota kanarratti kan hojjetame maqaa gooftaa Yesuusiitiin madaamiin akkatti jijjiiramtu fuulli ishee akkatti jijjiiramu kan godhu jira. Afuura akkanatti jireenya namoota baay'ee dhiphisuudhaa bahee nan arga. Afuura kanarratti mee cima kadhadhaa hiyyaatiin kadhadhaa jedha Waaqayyo. Dhiiga Yesuusiin manni isin jirtan kan isinitti jijjiiramu kabaja kan isinii qaban kabaja sana kan hambisan jaalala kan isinii qaban jibba kan isinitti fidan maqaa gooftaa Yesuusiin jira. Ilaa dur ishii malee kan jedhan amma ishiin arginu jechuu jalqabuu jedhe Waaqayyo. Kanaaf na kadhadhaa saba koo jedha Waaqayyo. Ilaa fuula Waaqayyo kuufaa kadhadhaa. Ilaa dura Waaqayyotti gad jedhaa kadhadhaa. Ilaa biraavaatii koofaa jaan marra labala dedeebedebediya. Dura kootti kufaatii na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Maqaa qulqulluu kee Yesuusiin bara bara amma bara baraatti galanni siif haa ta'u. Bara bara amma bara baraatti ulfinni siif haa ta'u. Ati tissee gaariidha. Ati abbaa gaariidha gooftaa koo. Ati amanamaadha yaa Yesuus. Ati hundaa dandeessa yaa Yesuus. Ati hundarratti humna qabda yaa Yesuus. Aangoon kee cimaadha jabaadha gooftaa koo. Gaara yaaddoo rakkinaa jireenya namaa duraa gadi qabdee ulfina maqaa kee mul'ifta. Wanti dhaloota kanarratti yaadamu, wanti jireenya dhaloota kanarratti yaadamee akeekame humna Kiristoos Yesuusiin marra labala borra labala dedeebedebediya. Humna du'aa ka'uu gooftaa Yesuusiin yeroof sa'aatii kanaan jalqabee maqaa Yesuusiin madaamii irratti hojjetamee kan galu ofii isheetii hojjettee dhuftee garuu maqaa Yesuusiin dhaloota kanaan kan loltu gara mataa isheetti deebiseera gara dhala isheetti deebiseera dhaloota kana dhiiga Yesuusiin hin argatiin dhibee namaan dhaloota kana hin argatiin ilaa cimaa na kadhadhaa jedhe Waaqayyo. Ilaa namoota baay'ee irratti dhibee ulfaataan argaa dhibee ulfaataa fakkeessanii ilaa mana yaalaa geessanii namoota baay'ee keessaa kalee fuudhuudhaaf waan hin eegamne waan hin yaadamne jireenya namoota irratti hojjechuudhaa jiru. Ilaa ariifattanii mana yaalaa dhaqinaa piraabaa leedaamaas pereereebediyaa. Ilaa obboloota hafuuraa cimsaati Waaqayyo dhagaasa Waaqa dubbatu. Ilaa namoota baay'ee irratti dhibee ulfaata fakkaate wanti dhufu jira. Maqaa jiraataa gooftaa Yesuusiin dhibee ulfaataa fakkaate wanti jireenya namoota baay'eetti dhufu jira. Ilaa ariifattanii mana yaalaa dhaqinaa. Harki koo isin gargaaru isinii dhufa. Ilaa inni isin irratti yaadame ilaa darbee darbee milikeeta ta'u nan arga. Ariifattanii mana yaalaa dhaqinaa. Ariifattanii miilla keessan hedduu argitanitti hin kaasinaa. Deebi'ees ammas of eeggannoo tokko isin dhukkubii ariifattanii mana yaalaa dhaqinaa. Harki koo isin gargaaru isinii dhufaa jedha Waaqayyo. Yoo isin dhukkubillee humnaa ol yoo isin dhukkubee tajaajiltootatti iyyadhaa isin haa kadhatan. Lammaffaa kaattanii mana yaalaa hin deeminaa jedha Waaqayyo. Isa kaan of eeggadhaa jedha laa irra deddeebi'ee natti haasa'a Waaqayyo. Yesuus gooftaadha. Irra deddeebi'ee Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun natti dubbata. Waaqayyo akkana naan jedhe. Of eeggannoo godhadhaa, hubannoo godhadhaa jedha Waaqayyo. Makruuba jaanaa maalaa Haalee haaleelluuyaa. Lammaffaa immoo biyya takkaa isin hin deemne mana jirtanii biyyoota garagaraatti hin deemne isin ajaju hin deeminaa jedhe Waaqayyo. Kana lamaan of eeggadhaa. Kana lamaan isa Waaqayyo haasa'u kana darbitanii kan qalamtan jirtu of eeggadhaa. Qalamuudhaa namoota qophaa'an nama sirna garagaraa qopheeffatee oolaa bituu gara gabaa deemu Waaqayyo gooftaan natti argisiisa. Ilaa aarsaa waaqa isaaniitiif dhiyeessuudhaaf. Ilaa iddoo hundumaa cinqama guddaa keessaa fi milkaa'ina dhabneedhanii amma aarsaa dhiiga dhalootaatiin dhiyeessuudhaan furmaata arganna. Boojuun nagaa keenyaa, boojuun eebba keenyaa nuu deebi'a jedhu jedhe Waaqayyo. Ilaa ammayyuu ganaan rukuta dhaloota baay'ee naan jedha. Hiyyummaa baay'eedhaan baay'een isaan hin dhaamu hubadhaa. Kana keessa garuu gaaga'amni baay'een jira. Kana keessa dhiphinni baay'een jira. Maaliif hin jedhina saba koo oolchuufanii naan jedhe Waaqayyo. Kanaaf ilaa yaa namoota miilli keessan ariifatu yaa namoota ariifattanii hin deemnu isiniin jedhan na dhukkubeedhaati sababeeffadha of hambisaa. Baasanii namoota baay'ee lafa onaa irratti qaluudha. Yaa Waaqayyo laga beekamaa irratti qaluudha. Lafa onaa irratti qaluudha. Dhaloota qophaa'an Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun natti argisiisa. Kanaaf inni hunda danda'u Yesuus ilmi Waaqayyo akkana naan jedha. Isa dhaloota kana nyaachuu bahe qabeera naan jedha. Mee ol sirriitti iyyaati inni na nyaachuuf bahe qabameeredha. Rala balada nama la borree lebele. Waan dhaloota kana nyaachuudhaaf bahe qabeera naan jedha Waaqayyo. Hubadhaa, jaaladhaas, jibbaas hin deemne iddoo akkanaa isiniin jedhu hin deeminaa. Baanii namoota gala dhaban nan arga. Baanii iddoo akkanaatti dhiifnee dhufne iddoo akkanaa jirti jedhu garuu qalaniiti, ajjeesaniiti. Kanaaf jedha Waaqayyo ilaa hin deeminaa. Of eeggannoo godhadhaa. Yoo didam biyyatti isinaa galchan malee goolii guddaatu isinitti ka'a. Lola guddaatu isinitti ka'a. Dhiphina guddaatu isinitti ka'a. Ilaa kana sodaattanii faana hin deeminaa. Waaqayyo inni teessoo isaarra jiru harki koo jidduu galeera saba koo irratti hin ta'u naan jedha Waaqayyo. Maqaa gooftaa jiraata Yesuusiin inni dhaloota kanarratti yaadame, inni dhaloota kanarratti akeekame maqaa Yesuusiin mee harka keessan ol fudhadhaa idduma teessan taa'ate. Haaleluuyaa. Jawwee kana waraanne qilleensa kanarra waan balali'u nan arga. Waan ariifatu nan arga. Jawwee ariifatee harka isaa arraba isaa qilleensa kanarratti akka malee baay'ee bakka ariifatu nan arga. Afaan banuu nan arga. Humna du'aa ka'u Yesuusiin si waraanne waraaname. Humna hin qabdu ati. Aangoo hin qabdu dhaloonni kun hin nyaatamu. Aarsaa siif dhiigni dhaloota kanaa aarsaa kee hin ta'u dhiiga Yesuusiin hin dhuddu. Dhiiga Yesuusiitiin naannoo warra Waaqayyo sodaatan ergamoonni Waaqayyo naannoo isaan eegu isaan oolchu jedhamee barreeffameera. Inni nama oolchu harki kee, inni nama gargaaru harki kee, inni baramaa keessa nama dabarsu harki kee, inni dhiphina keessa nama dabarsu harki kee. Yaa Waaqayyoo te jiraatadha. Mindaa dhalootaa qabuudhaaf isa ba'e. Mindaan namoota baay'een qabamaa. Mindaan namoota baay'ee dhugaadhaan qabamaa. Harki namoota baay'ee duwwaa ta'a. Na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Lolli baay'een jira naan jedha Waaqayyo. Ilaa sabni kun haa dammaqu naan jedha Waaqayyo. Ilaa lolli baay'een, ilaa dhiphinni baay'een, ilaa rakkinni baay'een jira naan jedha Waaqayyo. Ilaa lola kanattan saba koo nan dammaqsa. Haaleluuyaa. Ilaa lola kanarratti saba koo nan dammaqsa naan jedha Waaqayyo. Iyeesuus gooftaa jiraata. Lola ulfaataa kanarratti, rakkina ulfaataa kanarratti saba koo nan dammaqsa. Sabni koo haa dammaqu naan jedha. Yaa Waaqayyo saba kana oolchuudhaaf harki kee haa dhufu. Saba kana gargaaruudhaaf harki kee haa dhufu. Saba kana jajjabeessuudhaaf, saba kana gargaaruudhaaf, saba kana Priiva Hadaanaa Maadiyaas, Kileeboo Chaanaa Maadiyaa. Haalelluuyaa. Humna gargaarsa saba kana kadheera. Ayyaana gargaarsa saba kana kadheera. Maqaa gooftaa Yesuusiitiin inni dhaloota kana nyaachuu bahe, inni dhaloota kana qabuudhaa bahe, inni dhaloota kana nyaachuudhaa bahe humna Kiristoos Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Heebba dhaloota kanarraa, nagaa dhaloota kanarraa, boqonnaa dhaloota kanarraa, jireenya dhaloota kanarraa ergam namaa dhiiga Yesuusin haa waraanamu. በጌታ በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም maqaa maqaa caalu gooftaa Yesuusin si qabeera si qabeera si qabeera si qabeera si qabeera si qabeera በጌታ በኢየሱስ ስም humna du'aa ka'u Yesuusin si qabe maqaa Yesuusin si qabe maqaa gooftaa Yesuusin si qabeera. Hin nyaattu dhaloota kana, hin nyaattu maqaa Yesuusin, hin nyaattu ebba dhaloota kanaa, hin nyaattu humna dhaloota kanaa, hin nyaattu bara dhaloota kanaa. Nagaatti afaan harki isaanii duwwaatti akka hafu maqaa Yesuusin hafuura akkanan godha jedhu. Nagaatti illee yoo hafan maqaa gooftaa Yesuusin nagaatti yoo hafanii harki isaanii duwwaa akka ta'uuf waan dhaloota baay'eetti ergame waan ilaa tokko waldaa kana duwwaatti miti namoota Waaqayyo dhaloota baay'eedhaaf waan inattaasa dhaloota baay'ee irratti waan ta'u jiru nattaasa otoo hin beekin namoota dhugaadha darbatamanii manaa gadi baafaman tikkeettiin illee cituu fi didee namoota baasanii dirreetti gatan nan arga. Ilaa lubbuun baay'een dhiphatuu jira. Ilaa dhaloonni baay'een dhiphachuu jirtu. Natti yaana kadhadhaa jedha Waaqayyo. Ilaa dhaloonni kun adabamuu jira. Dhaloonni kun jilbi sana dura hin jiru. Imimmaan sana dura hin jiru jedha Waaqayyo. Imimmaan rakkina isaanii malee imimmaan dhugaa na bira hin jiru naan jedha Waaqayyo. Yaa Waaqayyo ati jiraata. Yesuus bara baraan jiraata. Ilaa jedha Waaqayyo bara baraan teessoo isaarra jiru. Imimmaan rakkina dhalootaa malee naan jedha Waaqayyo. Imimmaan dhugaan bu'anii na kadhatan na dura hin jiru naan jedha. Jilbi dhugaa na bira hin jiru jedha Waaqayyo. Kanaaf gara kootti iyyaa dhaloonni baay'een cinqamu jirtudha. Akeekkadhaa Yesuus gooftaa of eeggannoo waan inni haasa'u nan isinitti haasa'a. Saba Waaqayyoon baay'een kabaja akka barbaade itti haasa'uu hin danda'u. Hiyyaana kadhadhaa. Lubbuun baay'een muddamuu jirti. Lubbuun baay'een cinqamuu jirti. Lubbuun baay'een rakkachuu jirti. Namni baay'een baafamanii dirreetti gatamuu jiru. Namoonni baay'een harka duwwaa mindaa isaanii dhabanii harka duwwaatti hafanii boo'uudhaa jiru. Lubbuu dhabanii boo'uudhaa kan jiran waa sadii sirriitti hubadhaa. Tokko mindaa dhabuudhaan, lama lubbuu dhabuudhaan, sadii baafanii manii dirreetti gatamuudhaan lubbuun baay'een rakkachuudhaa jiru. Waaqayyo gooftaan gara kootti iyyaa lafa jirtanitti na kadhadhaa jedha Waaqayyo. Adaraa Waaqayyoo isin kadhadha. Obboloota keessan sagalee kana dhageessan hundaaf share godhaa. Waaqayyo lubbuu baay'ee oolchuudhaa jira. Laa namoota baay'ee kanaan oolcha Waaqayyo. Adaraa lafa jirtanitti kadhadhaa. Of dammaqsi obboleetti koo waan biyya lafaatti of hin gatiin. Waan biyya lafaatti of gattee lubbuu kee bineensatti hin kennin. Dafqa kee bineensi hin nyaatin. Ilaa bineensan hin nyaatamiina. Roobaa jaanaatiyaas. Preebelebelebetiyaas. Yaa Yesuus adaraa sin kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin obboloota koo biyyoota garaa keessa jiran. Yaa Abbaa kunoo harka kee harka gargaaru akka ergituuf. Dhiiga gooftaa Yesuusitiin maqaa jiraata Yesuusitiin biyyoota hambaa kamirrattuu kunoo harka kee diriiru yaa Waaqa. Inni Israa'elee gurraaf mugu tasumaan dagatu jedhame akka barreeffame. Abbaa Yesuus gooftaa jiraataa saba kee sitti laadheera. Harka kee amanamaatti isa daraan nyaannetti saba kana kenneera. Inni maqaa gooftichaa waammatu noo jedhameera. Dhaloota kana kisaaraadhaan dha'uudhaaf kan ba'e. Dhaloonni baay'een ilaa batalay ammas irra deebi'ee Waaqa natti dubbata. Karaa ittiin dhaloota kana jalaa kadhanni niitoorkii kadhataa akka citu. Dhaloonni harki duwwaa ta'uudhaan daataa tajaajiltootaa kaffaluu dadhaburraa kan ka'e waldaan baay'een hin cufama. Ilaa hubadhaa sirriitti. Waldaan baay'een hin cufama. Waldaan waasaappii danuun hin cufama. Yaa Waaqayyo ilaa rakkinni dhiphinni ulfaataan garagaraan ta'a. Dhaloonni harka duwwaa ta'uu jira. Harka dhaloota baay'ee harka isaarra laalee boo'aa jiru nan arga. Yaa Waaqayyo ati jiraatadha. Yaa Hafuura qulqulluu ati jiraatadha. Kanaaf sabni koo dammaqu naan jedha Waaqayyo. Waldolee onlaayinii irratti labsii labsaa. Dhaloonni baay'een harki duwwaa ta'uudhaa jira. Dhaloonni baay'een du'uudhaa jira. Dhaloonni baay'een baafamee dirreetti gatamuudhaa jira. Waasaappiin tajaajilli waasaappiin kun namoota baay'ee jalaa cufamuu jira. Yaa Yesuus, waldaa baay'een duwwaa tafti. Tajaajilaan duwwaa ta'uurraa kan ka'e ta'an tajaajila dhaabu nan arga. Ilaa sabnis tajaajilaa irratti gara akka jabaatu, tajaajilaan dhalootattis gara akka jabaatu wanta gochuu dhaabee jira. Ilaasa kanarratti naan jedha Waaqayyo gooftaan inni teessoo isaarra jiru. Yaa Waaqayyo, ati jiraatadha. Hafuura qulqulluu, ati jiraatadha. Dhiiga ilma kee gooftaa Yesuusiin harki kee harki Waaqayyoo saba kanaaf jidduu haa galu. Maqaa Yesuusiin inni seexanii yaade hundinuu dhiiga Yesuusiin saba kanarratti akka hin taane, sabni harki qullaa akka ta'u, dhaloonni kun harki duwwaa akka ta'u, dhaloota kana duwwaa gochuudhaaf xiyyeeffatee inni bahe humna du'aa ka'u Yesuusiin waraaneera, kan waraaname haa ta'u. Dhiiga Yesuusiin, dhiiga Yesuusiin, dhiiga Yesuusiin, dhiiga Yesuus gooftaa jiraata Yesuusiitiin billaan kee billaan Waaqayyoo jawwee hamaa kan akka waraanu jaalala kee haa ta'u. Waraanami jawwee hamaa nana. Waraanami bofa hamaa nana. Waraanami dhiiga Yesuusiin. Situ du'a malee dhaloonni kun hin du'u. Situ qalama malee dhaloonni kun hin qalamu. Situ nyaatama malee dhaloonni kun hin nyaatamu. Maqaa gooftaa Yesuusiitiin hafuura murtootaa, hafuura jawweedhaan hojjettu duwwaa godheera. Maqaa gooftaa Yesuusiin jawwee baalleedhaan balali'u natti argisiisa Waaqayyo. Ilaa, inni kun dhaloota nyaachuudhaaf isa balali'u naan jedhe Waaqayyo. Harki koosa waraaneera jedhe Waaqayyo. Maqaa Yesuusiin waraanamaa. Dhiiga Yesuusiin waraanamaa. Dhiiga gooftaa jiraata Yesuusiin waraanamaa. Maqaa bara baraan jiraatu gooftaa Yesuusiin waraanamaa. Yaa Waaqayyo, galanni siif haa ta'u. Saba kee waan yaadatteef ulfaadhu. Karaa jireenya keenya darbee ulfina kee nutti mul'ifteef, oolchuudhaaf gara keenya waan dhufteef, nu gargaaruudhaaf gara keenya waan dhufteef. Yaa Yesuus, ati yaa Waaq yeroo dhaloonni muddamee mala dhabee waan godhu wallaaletti namaa dhufta. Maqaa keetii galannaa ta'u. Guyyaa har'aa kana keessa samii saba kanaaf waan banteef, dhaloota kana baay'iftee waan jaallattuuf sin galateeffadha, galanni siif haa ta'u, ulfaadhu maqaa Yesuusiin, ameen. Waaqayyo waaqarraa sinaa eebbisu. Adaraa, lafa jirtanitti, waldaa jirtanitti sagalee kana olii gadi share godhaa, dhaloota baay'ee qaqqabaa. Ani ergaa waan inatti himeef amanamee sin biraan qaqqabsiiseera. Dhaloonni baay'een nyaatamuudhaa jiru, dhaloonni baay'een qalamuu jiru, dhaloonni baay'een baduu jiru. Adaraa keessan, dhaloota baay'eedhaaf ergaa kana share godhaa. Bara keessaniif tajaajila keessan Waaqayyo haa eebbisu. Ana nama baay'ee sin jaalatu Paastar Lammaadhaa. Eebbifamaa.